Yaa shaamaa bakkeen uffifee maal je'een hima gaalataa, seenaa keessan hin daagannu, onnirraa qabdanii bootaa. Akka shaamaadhaatti baqaa nuuf immoo ifa taatanii, yaa ulamaatoo jannataa haa ta'uu jedhan keessanii. Akka shaamaadhaatti baqaa nuuf immoo ifa taatanii, yaa ulamaatoo jannataa haa ta'uu jedhan keessanii. Yaa ulamaatoo jannataa haa ta'uu jedhan keessanii. Yaa shaamaa baqeen uffifee maal je'een hima gaalataa, seenaa keessan hin daagannu, onnirraa qabdanii bootaa. Akka shaamaadhaatti baqaa nuuf immoo ifa taatanii, yaa ulamaatoo jannataa haa ta'uu jedhan keessanii. Akka shaamaadhaatti baqaa nuuf immoo ifa taatanii, yaa ulamaatoo jannataa haa ta'uu jedhan keessanii. Yaa ulamaatoo jannataa haa ta'uu jedhan keessanii.